السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، مرحبا بكم في هذا اللقاء المبارك. ربين كإنا قدتي الآن نجاهن أولشي بقى نجايا ولدت ندي بسيسنين جتشا ساعة مراسة حديث رسولا ولين ذاكر ولين للا لتنا إن شاء الله تعالى. بقى دفتني سنين جتشا كليس ونن تقرأ أولي واي ديغا آدا كدبرتي تدفو في ديغا قويا كيس دبرتي تدفر قرأ أولي إن شاء الله تعالى. حديثني كنا أدان هنجنة هقتري باب محيض كيس جرا حديث اتئانو يوكا قرانو تاتي أري حديث عائشاتي واني قرانو. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة رأى ربي سرها جالتو، عائشة رأى ربي سرها جالتو، أن أم حبيبة بنت جحش، أم حبيبان انتلت جحشيدا جتي قرتني، أم حبيبان انتلت جحشيدا، أم حبيبان أبليا إسي وجين مسده، أبليا إسي وجين مسده، سدينو ركو تك قبني، سدينو ركو تك قبني، تك حمنا بنت جحشيتي، حمنا بنت جحشيتي، تك زينب بنت جحشيتي جارتي رسول ربيتي، تكا أم حبيبة بنت جحشي جارتي عبد الرحمن بن عوفيتي، حمنان جنسون أمو جارتي طلحة بن عبيد الله، جارتي طلحة بن عبيد الله. تولي دوبة دبين جركنا زمن سانغرتني والفكاتا أكتوكوتي غرتني آدان إسانت تلفني استحاضا كجنسون أكتوكوتي التلفني حياني رسول ربي أمور كنرى قافتو إسان هن أورجن جتشو سلاوان أكنات تنتجر جلاني نما قافتشون نما سالفتشيسا. وعلى كل حال إسان غرتني حق ربي إرى ون إسان سالفتني رسول قافتشو أبن هنجرو نما قافتني. أيوة أم حبيبة بنت جحشي مال جتره. أم حبيبة أنتن أكو أمري فدبني عبد الرحمن بن عوف جل جرت جنة رسول ربي همته مال همت جنان ديني باين الرايا أمري قرتني الدولالة مالو ما قل يا رسول ربي جتين مال جنان دبرتين قرتني حيدي قبض صلاة الله صومت الله إسي برتي بيكما إسي برتي بيكما. أمرين أم حبيبة كن أمو أمري حيدي تنقرا ما قبا مال جنان ديني باي إرابها ديني باي إرابها كناف دبين إسي دمنار رسول ربي قافته. فقال صلى الله عليه وسلم رسول ربي جدانيني جران، رسول ربي جدانين امكثي تائي جدانين صلاة في صوم الليل دي سجتشودا قدر ما كانت حق دران تاتي تحبسك كسيدورجتو حيضتك أيام نهيدي كيتي كدران سيدورجو حق سنتائي جدانين. الرئيسين آداك أبدي جتشودا آدا دراني guyyaa jaha guyyaa torba yookaan ka jennee kaleessa dubbanne san aadaa qabdi. Aadaan isii biratti waan beekamaa taateef ustahaadaa dhiini akkanaan irraa yaa'uun kun ammoo guyyaa keessa waan itti dhufeef jecha rasuula rabbii gartanii haala isii kanarraa gaafatte. Haala isii kanarraa gaafatte salaata gartanii hin dhiiftimoo hin dhiiftuu dubbii addaan wallaaltee gaafatte. Eeganaa rasuulli rabbii maal jedhaniirre haga gortee duraan haydiin ta'e guyyaa isiin sirra turtuu eega beeyte hagasuma taa'iiti. Summa ightasilii erga kanaa qaama kee dhiqadhuu jedhaniin. Erga kanaa qaama kee dhiqadhu. Fakaanat taatee jirti duuba isiin tagtasilu likulli salaatin salaata hundaafuu kagartanii dhiqattu taateetiniin jirti salaata hundaafuu ka dhiqattu taateetiniin jirti. Tole salaata hundaafuu ka dhiqattu taateetiniin jirti booda isiin. Hadiisa kanarraa duuba maal arganna? Hadiisa kanarraa wanni nuti argannu insha Allahu ta'ala dubartiin aadaan itti jiru dubartiin aadaan itti jiru yoo aadaa ofii san kabeeytu taate yoo aadaa ofii san kabeeytu taate aadama san irratti irkattee salaata guyyaa isiin irra jirtu san dhiifteetiniin guyyaa gartanii cuduriin isii irra jiru ka guyyaa 5 yookaan guyyaa 6 yoo isirra taa'e jenneeni san dhiifteetiniin salaata achiin booda dhiqatteetiniin salaatti. Amma riwaayaan tun maal jettiree fakaanat tagtasilu likulli salaatin jetti. Salaata hundaafuu ufumaa ufiitii ka dhiqattu taateetiniin jirtii. Mataa ufiitii ka dhiqattu taateetiniin jirtii jetti. Jazaakumullahu khayran. Tole. وفي رواية للبخاري رواية بخاري افتات كيستي وتوضئي لكل صلاة. أما رسول ربي تجرنين صلاة هندافو وضوء قولي جرنين رسول ربي صلاة هندافو وضوء قولي وضأتلو جرنين. تولي. وهي لأبي داود وغيره رواية أبي داود في نما بروتي في الليل نجرتي من وجه آخر كرا بروتيني جدا. على كل حال رواية بخاري برجراتون إسي نما دبا رواية غرتني ترمذي برجرتي ملي بخاري برهنجرتون لجدا علماءني. وعلى كل حال حديثك النرى أكما أما أرجنو وننت إرا فهمنو وننت إرا فهمنو فكانت تغتسل جد إسيتو يؤفي أفيتي لك أتملي علماء أسرت دبتني إسيتو متى أفيتي لك أتملي رسول ربي إسيهن أجني كرسول ربي قرتني ثم اغتسلي جدنين سني يرو أيام قرتني هي دين تسرى قرتني قيان سرى بهز sanuma qofa gartanii dhiqadhuu jechuudha malee ustahaadaadhaaf dhiqadhuu jechuu miti jedhaniin. Ustahaadaadhaaf. Eeywa. Tole. Kaleessa dabarsinee ahkaamni kuni hedduu kalee dabarsinee dubartiin aadaan isii bakka sadiitti qoodama jenne. Sadii keessaa aadaa ofii beekuudha. Kalammataa aadaa hin qabdu ofii dhiiga addaan beeyti jenne. Ka sadaffaa aadaallee hin qabdu dhiigallee addaan hin beeytu jenne. Ta aadaa duraanii qabdu aadama san irratti hirkattee guyyaa duraan dhiigni kun itti dhufu eeggattee keessaa baafti waan achirraa hafe dhiqatteetiniin salaatti jenne. Ta ammoo dhiiga addaan beeytullee dhiiguma san addaan footee sanumarratti gartanii hirkatteetiniin salaatti jenne. Ta ammootinuu aadaallee hin qabne ta dhiigallee addaan hin beeyne masalan yeroo duraatiif ka itti dhufufaa yoo tahe dubartii zamana isii yookaan naannoo isii yookaan aanaa isii gaafattee isaanirratti hirkattii jennee kaleessa dabarsine jechuu. Baarakallahu fiikum. Kaleessa akkana jennee dabarsine jechuu. Ammas wanni nuti irraa barru dubartiin ustahaadaa salaata hundaafuu ni wadda'attii jechuu. Maaliif jennaan rasuula rabbiituyyuu watawadda'ii likulli salaatin jedhaniin asirratti salaata hundaafuu wuduu'a godhii jedhaniin jechuu rasuulatu itti ajaje salaata hundaafuu wuduu'a godhii jedhaniin. Erga gartanii istinjaan bahamee jedhamee achiin booda wuduu'ni godhama. Achiin booda wuduu'ni godhama. Erga istinjaa baatee wadda'attee salaatatti seente wanni irraa bahu yoo jiraate ammoo culamaa'ni gartanii erga waan silaa dandeettu gootee jette wanni achiin booda dhufe haga salaata geeffattutti homaa hin qabuu jedhaniini insha Allahu ta'ala dubbiin sanumatu iyyuu bareeda. Tole hadiisni itti aanu hadiisa Ummi Caxiyyaati. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت أم عطيان رأى فمي ربي نسيرها جالة جت أم عطيان كنا لا نعد تاني جرا كلكوين تاني جرا مال السفرة دتنا في والقدرة ببورنا يقاد الدالة منا اللي سفرة كجدمو بشان قرتني ديقة walitti dabalamu ka gurraachahuun sufraa jedhani. Kuduraan ammoo bishaan gara adii irkatuun bishaan gara adii irkatuun kuduraa jedhani booruu kuduraa jedhanii jechuu. Maal jettiree amma kunnaa laa nacuddu kan lakkoyne taanee jirra alkudurata dottinnaa fi wassufrata assufrata dottinnaa fi walkudurata bobboorinna بعد الطهر إرجع قرتني ديجني عادات نراجته ديني هيدي خجل نسون إرجع نراجته كلاكوينو هنتاني جت شيئا هم تقطو كلاكوينو هنتاني جت أيوة سنين مال جنان علامة يوكام ملكة لمان بكما ديني كوني ملكة لمان بكما كتكفة وان أكا قرتني جبري جرو أدي kanatu gartanii yoo irraa bahu dhiigni gartanii haydiidhaa irraa bahee irraa sutee kanaan beeyna tokko waan akka jibrii adiin yoo gartanii duyda duubarra dhufe dhiigni haydii guyyaan isaa sutee isaan beeyna. Talammataa ammoo tinuyyuu akka kalee dubbanne carqiidhaan laalanii carqii kana gubbaarratti yoo kawaa dhaban taate kanaan beekan lamaan kanaan beekan jechuu dhiigni nurraa cite lamaan kanaan beekani. Duuba hadiisni kun akkami marfuuca gara rasuula rabbiitti ol marfuuca moo mawquufa? Hadiisni insha Allahu ta'aalaa xukmii rafcii qaba. Akkuma as dura qaraane kunnaa nacudduu fi kunnaa naraa kunnaa nu'maruu fi kunnaa nunhaa ka jedhu siigaa akkanaa kanaan yoo dhufe namni itti ajajullee namni irraa dhoorgullee rasuula rabbii waan taateef kanarraa fudhatanii culamaa'ani hukmii rafcii qaba jedhan jechuu. Hukmii rafcii qaba marfuucaa jedhanin jechuu hadiisni. Duuba hadiisni kennaa waa lama irratti nu qajeelcha. Waa lamaan maali? Ka tokkoffaa daddaalachuminnaa fi bobboorinna gartanii erga xahaaratanii dhufu haydii keessa hin jiru inni qulqulluudha. Wudu'ni garuu ni diigama. Ofi ammoo ayyaama haydii erga fixatteerraa haydii jedhamee hin lakkaawamu. Tokko kana kalammataa bobboorinnaa fi dottinni amma jennu kun odoo haydii gubbaa jiran ayyaama isaanii guyyaa isaanii keessa odoo jiran yoo ka dhufu taate haydii masanirraa lakkaawama malee xahaaradhe jedhanii xuhuriirraa hin lakkaawamuu xuhuriirraa hin lakkaawamuu jechuu. Masalan yeroo dura inni jalqabamu yoo yeroo duraa dhiigni baay'atee itti dhufee achiin booda hommaan gartanii xiqqoon daddaalachuminni yeroo bishaaniin akka kalee jenne sanitti uf laaltu daddaalachuminnuma xiqqoo isii ka agartu taate yookaan wasaxa gartanii guyyaa isii masala yoo guyyaa jaha ka dhiigni itti dhufu taate guyyaa sadi bultee yoo ka uf laaltu taate kuni ayyaamuma haydii sanirraa lakkaawama malee an xahaaradhe jettee salaataa fi soomallee soomuu hin qabdu. Bootaa tana bootaan irraa fudhanne bacda xuhri jedha erga xahaarannee jedha. Erga xahaaranne jechuun eega ayyaamni heydii nurraa sutee jechuudha. Kana irraa arganna jechuu. Tole hadiisni keenna akkuma amma jennu marfuuca gara rasuula rabbiitti ol geeffamaadha jedhanii culamaa'ni marfuuca jechuu hadiisni. Hadiisni itti aanu hadiisa Anasi. وأن أنس رضي الله عنه أنس بن مالك الراودي فمي ربي سرها جالته أن اليهود يهودان تيانيجرا يهودان تيانيجرا يهودا جتشون أمة بيكمادا أصل نساني إجولي إسرائيلي إجولي إسرائيل جتشون إجولي يعقوبي wanni gartanii banii Israa'el jedhaniif isaantu gartanii ijoollee Yaaquubirraa horan jechuu hortee ijoollee Yaaquubii. Israa'el jechuun gabricha rabbii jechuudha. Isra jechuun gabricha jechuudha. Il jechuun ka rabbiiti jechuu. Jazaakumullahu khayran. Gabricha rabbiitii jechuudha. Tole. Erga dubbiin akkana taate ummanni gartanii Yahudaa kun beekamaadha. Yahudaa wanni isaaniin jedhameef ammoo isaan tuyyuu gaafa rabbiin kenna gosa 12tti addaan baasee jedhe innaa hudnaa ilayka jedhan. Gaafa rabbiin kenna quraana keessatti dubbatee innaa hudnaa ilayka jedhan gara rabbii kennaatti yaa rabbi nuti gara kee tawbannee gara kee deebinee jedhan. Hudnaa san irraa Yahudaa jedhaman. Yookaan ammoo ijoollee Yaaquub tana keessa namni Yahuuzaa jedhamu jira. Hortee isaati. Kanaaf Yahuuzaa jechuu sanirraa Yahudaa jedhaniin. Haga har'aattuu maqaan kun isaanirraa hin deemne Yahudaa jedhaman jechuu. Nasaaraan ammoo nasaaraadha. Wanni nasaaraa jedhamaniif ganda gartanii Iisaan itti dhalate, Nabiyyallaahi Iisaan itti dhalate tagartanii Annaasraa jedhamtu Falastiin keessatti ganda sanitti moggaafamanii yookaan ammoo gaafa Nabiyyallaahi Iisaan man ansaarii ilallaahi inni jennaan warri hawaariyyoota maal jedhan? Nahnu ansaarullaahi jedhan. Sanirraa fuudhamee nasaaraa jedhaniini warra nasaaraa warra kiristaanaa kana nasaaraa jechuuniin nasaaraa jechuunii malee masiihii hin jedhaniini warra jedhutu jira. Masiihii jechuun warra Ciisa ibnu Maryamitti moggaafamu. Ciisaa ibnu Maryam isaanirraa qulqulluudha. Kanaaf gartanii nasaaraa jechuunii barbaachisa malee masiihii hin jedhaniini jedha culamaa'ni. Kana gaamee walumaan waa'ee kitaaba firaqaa qara'aa jirra. Sheekonni keenna achiteetti ifa nuu godhan insha Allahu ta'ala. Har'aaf amma wanni nuti jedhaa jirru annal Yahuda ummanni gartanii Yahudaa kanaannoo Madiinaa jiran kuni idhaa haadat fiihimul mar'atu dubartiin isaan keessatti aadaan yoo itti dhufe laa yu'aakiluunahaa isii waliin hin nyaatan, isii dubartii tana waliin hin nyaatan. Tole faqaala annabiyyu sallallahu alayhi wasallam rasuuli rabbii jedhanii jiran isnacuu kulla shay'in waan hundaa dalagaa illa nikaaha, nikaaha malee. Nikaaha jechuun muraanni bakka kanatti walqunnamtii jechuu, walqunnamtii saalaa jechuu malee nikaaha gartanii aqdii hidhachuu jechuu miti. Aqdii hidhachuu jechuu miti. Amma maal arganna duuba hadiisa kanarraa? Hadiisni maal jedha waliigalatti? Ummata sahaabaatu gaafa Madiinaa galan ummanni Yahudaa dubartii xiqqeessuu irraa warri har'a gartanii mirga dubartii jedhee dubartii Islaamaa karaa hin taane gartanii yookaan waan hamtuutti kaasuudhaaf mirga dubartii jedhanii sagantaa baafatanii Islaamni gartanii dubartii miidhee jedhanii haasawan kun seenaa isaanii rasuulli rabbii yeroo nuu himu ummanni kun dubartii jibbuu irraa nuun jedha. Ummanni Yahudaa kun yoo aadaan rabbiin guddaan isaanirra kaahe ka fedhii ufiitiin rabbi irra kaahe ka isiin ufii fedhii ufiitiin ufitti hin godhin kun itti dhufe dubartii kana jibbanii waliinillee hin nyaatan waliinillee hin dhugan akkuma san gartanii waliinillee hin rafan irraa baqatan jechuun inumaa mana isiin seente hin seenan jibbaa dubartiitirraa achirratti sahaabaan rasuulaa radiyallahu anhum rasuula rabbii gartanii gaafatanii akhlaaqa gartanii nasaaraa akhlaaqa yahudaa kana tashadduda akkaataa isaan diin keessatti jajjabaatanii dubartii itti jibbanii itti ofirraa ari'an kana dubbatanii fi jennaan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedharree isna'uu kulla shay'in dubartii aadaan itti dhufe tana wajjin waan hundaa dalagaa waliin nyaachuu waliin rafuu illa nikaaha nikaaha malee nikaaha jechuun walqunnamtii malee walqunnamtii saalaa hin godhinaani waan sanirraa hafe waliin nyaachuu waliin dhuguu waliin rafuu waliin taa'uu mana tokko keessa waliin jiraachuun homaan qabu jedhanii rasuulli rabbii gartanii sahaabaadhaaf ifa baasani sahaabaadhaaf ifa baasan kanaafuu dubartiin zamana gartanii duraan rasuulli rabbii odoo isaan hin bilisoomsin dura miidhama guddaa keessa turan karaa lachuunuu yahudaalleen akkatti isaan miidhamanii isaan miidhanii yahudaalleen waliin nyaachuurraa waliin dhuguurraa mana tokko wajjin galuu irraa oodaniini akkatti miidhaa turan ummanni nasaaraa ammoo faallaa kanaa tahanii aadaan itti dhufee itti dhufuu baatee walii hin laallatanii miidhamallee yoo isiin qabaatte akkasumatti gartanii odoo aadaan kunillee irra jiru wajjin turan ummanni nasaaraa haqiiqatti ummanni nasaaraa homa tokkorraayyuu hin tiifatanii hin tiifamanii inumaa waan fofokkattuu bakka qadaraa kanaan rabbitti dhiyaatan jechuu isaan ummanni yahudaa tashadduda qabanii ummanni nasaaraa ammoo tasaahula qaban hin laaffisanii ufitti dubbii waan fokkattuu mara hojjetanii laakiin diinaan keenna wasaxatti jiraate jidduu jaraatti jiraate akkamitti jennaan waliin nyaachuu fi dhuguu nu hayyamee mana tokko keessa wajjin jiraachuu fi wajjin rafuullee nu hayyamee walqunnamtii qofa nurratti gartanii dhoorgaa godhe walqunnamtii qofa dhoorgaa nurratti godhe shari'aan keenna. Kanaafuu hadiisni kun waliigalatti wanni inni nu akeeku yahudaa faallaa isaanii hojjechuu faallaa ummata yahudaa hojjechuu itti nu kaasa. Ammas dubartiin yoo aadaan itti dhufellee waliin jiraachuu itti nu kaasa. Ammas dubartii yoo aadaan kun itti dhufe qunnamtii saalaa godhuun haraama tahuu itti nu kaasa. Rasuula rabbiittu illa nikaaha jedhanii keessaa baasanii qur'aanillee rabbiin kenna dubbatee factazilu nisaa'a fil maxiidi jedheetiin nu eemare. Rasuulli rabbiillee hadiisa kanatti nu ajajee waliigalteen culamaa muslimaallee dubartii yeroo aadaan itti dhufe waliin jiraachuu dhabuu murteessanii jiran dhoorgaa tahuu murteessanii jiran jechuu culamaani islaamaallee baarakallahu fiikum tole erga kana jenne hadiisni itti aanu hadiisa Caa'ishaati. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشان رب إسرها جلت جت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تياني جرني جت عائشان يأمرني كان أمر كان أجج تهجر فأتذر نمرت فدا جت نمرت فدا يأمرني بالاتزار يجو يأمرني بالاتزار مرتفتشوت كان أجج ته يرو وانا الرابر بعد مثلا واول قنمتي سالا هنتهنين يرو وانا الرابر بعد قام إساء قام كيار كهتوفا يو بربادو مرتفتون أنجر جت erga marxifadhu jedheeni fayubaashirunii na wajjiin ciisa yubaashirunii jechuun qaama isaa qaama kiyyarra kaayata jechuu nafa isaa nafa kiyyarra kaayata Wa ana haa'idun, haala ani dhiiga aadaa qabuun, haala ani dhiiga aadaa qabuun qaama isaa qaama kiyyatti maxxansee akkasitti waliin jiraannaa jetti rasuulli rabbii. متفق عليه. حديثني بخاري في مسلم كيس جرا. حديثني كوني أمتة قرتني عائشة قافته، أمتة عائشة قافته مال جدني قافة ما إني دبرتي آدان اتلوفه أبا من إساتي في مالت إسا حلالتها جدني قافتني جنان. أجرت عائشان رسول ربي نولين جراتني قام إساني قام كيت متنسني مرتفتنا جدني مرتفتني أكست قرتني ولين شيفنا رسول ربي تي جتين تولي. أما دوب حديثني كوني مال نوكنا حديثني كوني dubartii irraa wanni marxoo yookaa bootaa marxoo itti hidhatan kanaa gadi tuquun hin barbaachisuu jechuu nuu kenna. Waan marxoo gadii waan hin tahiniin qaama biraa yoo tuqan homaa hin qabuu jechuu nuu kenna. Hadiisni reefu tare hoo isna'uu kulla shay'in illa nikaaha ka jedhe bakkuma gartanii wal qunnamtii sanii waan hin tahiniin wanni marxoo gadii illee homaa hin qabuu yoo gartanii wajjin jiraatanii jechuu irraa arganna. Masalan dhiifama naa godhuu wajjin wal qunnamtii saalaatii achi wanni biraa wanni dhoorgaa tahe hin jiruu jechuudha. Hadiifni reefuu kaa isna'u kulla shay'in illa nikaaha jedhe. Luytillee lukallee yoo walirra kaayatan homaa hin qabuu jechuu ka reefu tare. Hadiisni Aayishaa kun ammoo fa'attadiru ka jettu kun kan marxifadhaa marxoo huccuu gartanii ufitti hidhii naan jedhee mudhiitti huccuu hidhadhee akkasitti achiin booda waliin jiraanna ka rasuulli rabbii waliin jiraanna Aayishaan jettu kun ammoo wanni marxoo gadii dhoorgaadhaa jechuu nuuf kenna. Waliigalatti culamaa'ni maal jedhan? Culamaa'ni jecha sadi asirraa fudhatanii jechi tokko walqunnamtiin saalaa dubartii waliin godhuun dubartii aadaan itti jiru haraama. Lammaffaan wanni mudhiidhaa olii mudhii yookaan bootaa marxoo itti hidhatan kanaa olii halaala. Kun lamaan irratti waliigaltee qaban. Waliigaltee lama jira ka culamaan islaamaa irratti waliigalan. Tokko walqunnamtiin saalaa haraama. Tokko wanni mudhii isiitii olii halaala. Ka irratti wal dhaban waan mudhii gadiiti. Waan mudhii gadii. Hadiisa lamaan baaba irra qara'aa jirruutu iyyuu tokko hin ajajaa, tokko gartanii hin hayyamaa, tokko hin dhoorga. Kanaaf culamaanni jidduu hadiisa kanaa yeroo taa'an maal jedhan? Istihbaaba dhoorgaan suni wujuubummaa fi miti, wanni dhoorganiif wujuubummaa fi miti, karaahumaa fi jedhaniin. Maaliif jennaan akka nama gartanii moggaa kaloo tiisuu hadiisa san itti fidanii, masalan namni moggaa kaloo deddeeme yuushiku an yartaca fiihi hin jenne hadiisa arbaciinaatti. Aayishaalleen radiyallahu anhaa hadiisa biraatti maal jette? Wa ayyukum amlaku li'irbihi jette. Eenyutu akka rasuula rabbiitti uf qabee dandahaa jetteen. Eenyutu uf qabee dandahaa jetteen. Kanarraa ka'uudhaan inshaa Allahu ta'aalaa mas'alaa tana keessatti wanni naa mul'ate namni yookaa fedhiin isaa daciifa tahe, masalan fedhiin isaa yoo ducfii qabaatee fi yoo gartanii dandahee waan kana uf qabaa ofirraa ka beeku taate, masalan akkuma amma jenne quwwaa gartanii fedhii irratti ducfiyyuu haa qabaatu waan birootu haa ta'u homaa hin qabu jedhaniin, homaa hin qabu jedhanii yoo waan mudhii gadiillee waliin jiraate. Namni gartanii masalan dargaggummaan yookaa quwwaan itti jirtu ammoo Otoo irraa fagaatee gaariidha jedhan. Maaliif jennaan bakka san yoo gahee of qabuu dhabuu fa'atu irraa shakkamaa, kanaaf gartanii irraa fagaachuutu iyyuu gaariidha istihbaaban laa wujuuban. Dubbiilleen tanumatu iyyuu gaariidha. Hadiisa 40 as fidannee kan raaci yar'a hawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi hadiisa jedhu ka Bukaarii. Insha Allahu isatu iyyuu gaariidha. Tole. حديث التآن حديث ابن عباس. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس رأى فمي ربي سال لجر يهاجالة عباس في سر اللي هاجالة. قال رسول ربي جدني جدا في الذي يأتي امرأته لول اللي دوبان فجر يجور ورغريه اتين كلاينان حرام جناميره أما غانم اتكلاه وان إسان أدبا دفاجرة كن أدبا. في الذي يأتي امرأته إساء والرئيسات دفكيست جد الرسول ربي وهي حائض حال إسي دين آداء الرجرون حال إسي نيدي قبدون نما والرئيسا هذا من إسات دفكيست قال جدا يتصدق بدينار أو نصف دينار. عجائب. ولك دينارا بدينار جتون دينار تكو يوكان ولك إسا صدقتا جدًا كفارة جتون كفارة باس جتون إساتي. رواه الخمسة خمسان إن نفع دقن يسموني كان بارك الله فيكم. خمسة أوديسة سبعة ميكا نور تري ستة ميكا نور تري خمسة لين ميكا نور تري كوني غافي كين نكيس جرا. رواه الخمسة وصححه الحاكم وابن القطان ورجح غيرهما وقفه. حاكم في ابن القطان صحيح قوتي نمني برو حديث كوني موقوف جديني جدا. حديث كوني علماء إسلاما علماء إسلاما موقوفة جدانين موقوفة جدانين إنما ور ضعيفة جدونتو جرايو ور ضعيفة جدونتو جرايو لكن صحيحة جتشوتو يو إرغاري دا ور جدون مال إرافو الناجرة وان إرافو أنو دبرتي yeroo aadaan itti jiru wal qunnamtii saalaa godhuun haraamaa akkuma reefu tareellee irraa fudhanna. Kaffaaraa baasuun yoo akii ka wal qunnamtiin irraa argamu taate kaffaaraa baasuun isarratti waajiba jedhanii akkuma yaadannu kaffaaraa irratti waliigalteen hin jirtu. Haraamummaa ammoo wal qunnamtii saalaa إجماع يجو ولقلت علماء التجرة كفارة كيست خلافة تجرة جدو علماء رأي تكو ككفاران إرهنجرو جدو تجرة استحبابا ملي سنيوما ملي وجوب من إرهنجرو جرة هاته يرو أكنا جران كان نمتشان يرو كان والقنمتي قولي أمو مع سياق أبا ربي تتوبتشو أبا جران ittiin deebi'u jedhee murteessee tawbachuu qabaa jedhan. Hujjaan warra kanaa hujjaa warra tawbachuu qabaa ofii ammoo tinuyyuu yoo fedhee kaffaaraa baase malee kaffaaraan irra hin jiru warri jedhu hujjaan isaanii hadiisni kuni cillaa qaba rakkoo qabaa. Eega hadiisni rakkoo qabaate gariin isaanii mawquufa jedheeni iyyuu gariin mursala jedheeni iyyuu إنما قرين سنني حديث كنا اضطراب قباه لتا قدو إن دابنيو جدني أصل دبيدا الأصل هي براءة الذمة جدنيني أغا دليل دفي واني هندنويو إيغا قرتني حلال جنة حلال ما سنرانو خاصتي أصل ما حلال واني هندي تهو سنرت الأبنا حديث نكين سنرانو خاصو هندن دهو kaffaaraa namarratti waajiboonni godhaniin daliila saxiiha sariiha malee hin tahu. Hadiifni eega daciifa tahe kaffaaraan hin jirtu. Namni gartanii itti dhiyaate macsiyaa dalagee rabbitti tawbateetuma haa dhiisuu jedhaniin culamaa'ni gariin. Gariin ammoo tinuyyuu culamaa'a maal jedhan akka Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa fa'anii waajibaayyuu jedhan, nassii fi qiyaasaanillee waajiba jedhan. Nassiin jechuun daliilli hadiisuma kana, hadiifni saxiiha, culamaani gariin eega saxaherra wanni gartanii hadiisa kana darbinuuf hin jiru itti dalaynaa jedha Ibnu Taymiyyaan. Qiyaasni ammoo akkuma namni yeroo Ramadaanaa haadha mana isaatii yoo wal qunnamtii godhe kaffaaraa baasu, akkuma ammas namni yoo hajjii ihraama harramatee wal qunnamtii godhe kaffaaraa baasu, yoo gartanii isii aadaan itti jirullee wal qunnamtii godhe kaffaaraa baasaa jedhan. وعلى كل حال أنا مسألاتنا كيست كنا ملأتي إن شاء الله تعالى معصيانا معصياتنا قرتني ربي وفيت الرا توبتي الرا بقتشو قبا جتشو تنتنا ملأتي حكمين هذا منال لي أكم أبا مناتي ور الدنباس اللي نجرا. مثلا يو abbaan manaa irra barbaadee isii giddiidhaan ka gartee itti deemu taate dubartiin hin baaftu warra jedhuun illeetu jira. Laakiin insha Allahu ta'ala kaffaaraan isiirrallee numa jira jedhan. Kaffaaraan isiirrallee numa jira jedha culamaan insha Allah. Meegaa walumaan laallawan dhufaa jiru. Tole. حديث الاتيان حديث أبي سعيد. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي سعيد الخدري راودي فمي رسول ربي جراني جرا أليس إذا حاضت المرأة لم تصلي ولم تصم؟ سلا دبرتين هنتاني يرو آدان اتلفو لم تصلي كان صلاة صلاة ولم تصم قصوم اللي هنصوم نهنتاني جرانين. حديثني بخاري مسلم تباسي حديثني ديرادا. حديثني ديران سني أكمي جنان رسول ربي عليه الصلاة والسلام قافة دبرتي دبرتي قرسني دبرتي قرسني hedduu keessa warra azaabaa tahuu argee jedhanii hadiifni dheeraadha. Dubartiin gartanii naaqisaatu aqli wadiin jedhaniin. Maali jennaan aqlin isaaniillee ir'uudha, diin isaaniillee ir'uudha jedhan rasuulli. Isaan keessaa dubartiin takka ol kaatee rasuula rabbii gaafii itti dhiyeessite odumaa isaan akkasitti da'waatti jiran. Yaa rasuula rabbii aqlin teessan ir'uu diin keessan ir'uu nuun jette, mee maalin ir'uu taanee maalin ir'annee jettee yeroo gaafattu rasuulli rabbi aleysat idaa haadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum jedhaniin. Lam tusalli walam tasum, kan soomne kan salaanne hin taane salaataa fi sooma yeroo gartanii aadaan itti dhufe dhiisuun kuni haadaa min nuqsaani diinihaa jedhaniin. Diin isaanii ir'achuu irraayyi. Diin isaanii ir'achuu irraayyi. Akkuma san ammallee shahaadaan yeroo ragaa bayan shari'aan keenya dubartii nama lamaa dhiira tokkoon madaalee akka dubartiin dhiirti tokko dubartii lamaan madaalamee ragaafillee dubartii lamatu bakka dhiira tokkoo dhihaataa. Kun ammoo aqliin isaanii ir'uu tahuu irraayyi jedhanii rasuulli rabbii himaniif jechuu. Akkana jedhanii himaniif. Hadiisa kana bakka kanatti maaliif nuu fida yoo ka jennu taate, hadiifni dubartiin yeroo aadaan itti dhufe soomallee hin salaattu, salaatallee hin salaattu, soomallee hin soomtuu jechuu murteessuudhaaf baaba kanatti nuu fide malee baabdi hadiisa kanaa silaa asii miti. Nufasaan illee asuma jala jirti. Nufasaa jechuun dubartiin deettillee aleysat idaa haadat ilmar'atu lam tusalli walam tasumii kana jala jirti. Yoo deettillee ir'uudha jechuu gartanii hin salaattu, soomallee hin soomtu, haga gartanii ayyaamni dahiinsa isii sun irraa deemutti. Salaanni dubartii aadaa qabdu irratti waajibaa miti. Qadaallee baasuun waajibaa miti. Qadaa baasuun waajibaa miti. Soomni ammoo isaanirratti waajiba. Soomni qadaa baasuun isaanirratti waajiba. Yeroo inni jiru san ammoo soomuun isaaniif hin tahu. Yeroo soomni itti jiru odoo hin tahin yeroo dhiigni kun irraa bahe, aadaan kun irraa geeffamte soomuutu isaan qabata. Sunnaa rasuula rabbiiti tuni sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jennaan salaanni halkanii guyyaa keessatti waan deddeebituuf otoo salaata kana rabbiin kenna qadaa baasaa jedhee ka isaan eemaru taate isaanirratti dubbiin hin jajjabaata. Kanaaf rabbiin kenna isaanii ilaale fedhii ufiitiin akkuma isaanirra rakkoo tana kaaheen rakkoo isaaniillee laalee fi salaata dhiiseef. Soomni ammoo waan amma amman deebineef qadaa baasuun isaanirratti hin jajjabaatu. Diin kenna rabbiin waan diin kana nuu kaaheef mashaqqaa rakkoo nurraa gartanii fuudhuudhaafi, rakkoo nurraa fuudhuudhaafi. Kanaafuu ummul mu'miniin Aa'ishaa radiyallahu anhaa dubbii kanarratti dubartiin takka gaafattee jennaan maal jettee gaafatte? Sila sooma qadaa hin baafnaa, salaata ammoo qadaa hin baafnu, maali qaayidaan akkanaa jettee gaafannaan aharuuriyyatun anti jetteen. Ati khawaariyaadha jetteen. Haruuriyyaa ganda haruuraa jedhamu kanatti gartanii achii baate khawaarijaan isiitti achi nassabdee ati khawaarijaadha jetteen. Haruuraan kuni biyya Iraaq keessa jirti. Khawaarijaatu gaafa dura achitti walitti qabamee sababa sanirraa gartanii Aayishaan aharuuraa anti jetteen, aharuuriyyatun anti jetteen. Ati sila gartanii khawaarijaadha jetteen jechuu. Maaliif jennaan khawaarijaatuyyuu dubbii kana hin argan. Dubbii akkana dubbii nama dhibdu, dubbii gartanii khilaafni keessa jiru kana namni gaafii guddisu khawaarijaadha jechuufi. Khawaarijaadha jechuuf akkas jettiin. Achirratti jawaaba deebitee fi kunnaa nu'umaru biqadaa'i sawmi duuna qadaa'i salaati jetteen. Sooma qadaa baasaa nuun jedhanii nuti rasuula rabbi jala deemuu malee aqlii teennaan gartanii wani nu murteessinu hin jiru. Rabbii kennatu iyyuu rasuula rabbiitti waxii godhee dubbii kana nuu murteesse. Takhfiifan min Allaahi rabbiin gartanii dubbii nuu laaffisuudhaaf akkanumatti fudhadhu malee sababni akkana ta'eef maaliif akkana jettee hin gaafatinii jechuu isiiti. Baarakallaahu fiikum. Tole ka itti aanu hadiisa Aa'ishaati ammallee. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة جت جرتي ربي سيرها جالته. عائشة تنا أصدر إسنغافت جرا آية قرآن ربي بوس جنة، آية قرآن تأسي كل كل ستو ربي بوس جنة. يوم بوس اللي آية سن آية سن إيس جرتي اللي ناهم تنيهن دغنة غاف درا ولين دبنة. دوبا مال جت عائشة لما جئت سرفة bakka gartanii sarifa jedhamu wayta gahe karaa madiinaa wayta deeman, madiinaarraa gara makkaa wayta deeman sarifa bootaan jedhamtu tuni gara makkaatti dhiyaattee jirti. Yeroo achi geenne xiltu heeydiin natti dhufe jette Aayishaan. Harramadheetini rasuula rabbii odoo wajjin deemaa jiru jechuu. Zulhuleyfaarraa harramattee umraa gartanii tamattuca haala taateen akka sahaabaatti heeydiin itti dhufe. Eeganaa فقال النبي صلى الله عليه وسلم دبين كيس ديرادا isii booyaa jirtu rasuulli rabbii itti ol seenanii, isii booyaa jirtu rasuulli rabbii itti seenanii gaafatan jechuu. Gaafannaaniin dubbii kana itti himtee achirratti rasuulli rabbii maal jedhaniirree? Ifcalii maa yafcalu lxaajju, dalagi waan warri hajjii dalagu hundaa dalagii jedhaniin. غير ألا تطوفي بالبيت بيت ربي هن طواف ملي وان براه هجدو جدنين سعي فا وان غرتي برو هجدو بيتي هن طواف ملي حتى تطهري حاجة غرتني طهارة تتي بيتي هن طواف ملي وان برو دلقي جدنين. دوب حديثة كنرى مال أرقنا حديثة كنرى واني أرقنو namni harramachuu barbaadu xahaaraan sharxii miti yoo afdala jenne malee sharxii miti afdala yoo isaa mijaahe xahaaratee harramachuuyyuu chuutu isaaf gaariidha jedhan yoo xahaaraa malee harramatellee ihraamni isaa sahiha jechuuf akkana jedha ulamaa'ani. وعلى كل حال wanni lammataa kan nuti irraa argannu dubartiin haydii qabdu manaasika hajjii hundaa nima geeffatti beeytii hin xawaaftu malee beeytii hin xawaaftu malee beeytii xawaafuu irraa ni dhoorgamte haga gartanii xahaarattutti maaliif jennaan beeytii tana yeroo xawaafan salaatuun nama qabata salaatuun nama qabata kanaaf gartanii xawaafa beeytii irraa dhoorgan dubartiin haydii qabduree waan hin salaanneef jecha akkuma san dubartiin haydii qabdu masjida gartanii hin seentu jenne maaliif yoo ka jennu taate li'annahaa municat xawaafarraa wanni dhoorgamteef kanaafi hadiisan kalee dheengada dabarsine ammoo maal irraa fudhanne yoo haydii gartanii ka irraa gadi yaane taate seentee bahuu ima qabdi jenne ka hadiisa Aishaadhaan rasuulli sitaajaanaa kenni jedhan san dallalfanne. حديث التآن حديث معاذي إن شاء الله تعالى بابا كان حديث حديث تقول كان نوافنا تفكاتا يقالمما ميغا دي هاجسنو. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي قافت ننجرا ما يحل للرجل من امرأته وان أبا مناتي فهذا منا إساء حلال إسافته مالت إساء بقى أجري رسول ربي قافت ليا وهي حائض حال قرتني إسين آدان اتلفيني حال آدان إسين اتلفين مالت إساء حلال جنان قال ما فوق الإذار وان مرطو أوليتي وان مرطو أوليتي جدانين مرطو أول أكريف قرانسا حديث عائشة الرتي دبي دبرسنيج الرجل رواه أبو داود وضعفه وحديثني ضعيفة بقية من الوليد نما جرى مكيس جراء إني تدليس قبا حديثني ضعيفة حديثني ضعيفة اصنعوا كل شيء إلا النكاح بقى جن الرت لي دبني جرا واني حرامة تاتي والقنمتي سلام لي واني برا همان قبو جنة كراهة لا همان قبو يو أبال لبو في كقبو تاتي في يو ضعفي قرتني فدي كقبات فاتات فدي نساء ضعيفة فاكته تاتي همان لين قبو جنة إن شاء الله تعالى ريف دبن جتشو تفصيل إساء. حديث التانو أما حديث أم سلمة رضي الله عنها كانت النفساء ما جتي إن شاء الله تعالى أدان باسا حديث أم سلمة كانت النفساء دبرتين ديت تاتي جرتي تقعد كتيت في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن رسول ربي 40 يوما قياء فرتما قياء فرتما كتيت تاتي جرتي جرا قياء فرتما دوبا حديث أم سلمة كنرى مال أرجنا نفساء جتون دبرتي ديتين إن الرابع دبرتي ديتين نفساء جرا 40 يوما جرا. وعلى كل الحديث كان أمة نما ضعيفة جرون تجرا أمة علماء الرا ور ضعيفة جرون تجرا ولي قالت وان ساعة نجلا جيتف خلاصان بحثي حديث كان قيان أفرتما شرطي متي أرى ديتي تربان أرى دينيو إراغوغي دينيو إراغوغي صلاة وفي صلاة صوم وفي صومو قبل جتشو قيان أفرتما حديث نجدو Hadiisni tuqaa qaba. Baarakallahu fiikum. وجزاكم الله خيرا إن شاء الله تعالى 40 يوما كجدو كانان إن فرنو yoo dhiini irraa goge waytuma dhiini irraa goge san irraa salaanni isiillee waajiba, soomni isiillee waajiba. Guyyaa 10ttuu haa goyfattu, guyyaa 20ttuu haa goyfattu, guyyaa 3ttuu haa dhiini irraa goguu jechuu. Tole, yoo akkana jennu dubartii odoo uumaan khilqaan gartanii itti in khalaqamin waa irraa bayan hoo, dubartii garaa isii keessatti garaan taa'ee odoo uumaan isaa cuduwiin addaan hin bahin yoo irraa bahe, tuni akkuma nama gartanii faj'aa dhiini itti dhufeeti. Dhiini sun wayta san irra tarraan waytuma san dhiqatteetiniin salaata ofii salaatti jedhaniini. Yoo uumaan addaan bahe malee, gurra funyaan akkuma san harkiin yoo addaan bahe malee jedhani. Bulii rasuulli rabbii nu himanta 40 yawman 40 yawman jedhu sanii gad yoo taate dhiqatteetuma waytuma san salaata salaatti malee nufasaa hin jedhamtu. Akka kana insha Allahu ta'ala rabbiin khayrii dhagahee warra itti fayyadamu nu haa taasisu. Rabbiin buluuga kanallee nu haa galchu. Buluugni gaa dubbiin jajjaba insha Allahu ta'ala nu galaa jira jennee rabbii keenyarraa abdii qabna. Rabbiin nu hundaayyuu warra khayrii walii dabarsu nu haa taasisu. Yoo gaafiin jiraate gaafadha, yoo gaafiin hin jiraatin abbaan sagantaa isaa itti dhihaata. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبان سقنتا تقول إهاتنا اتفقاتي جرجري جلي إن شاء الله تعالى. برول جالقمني تقدي فتشو نمدن دينا. حديثني لما ونن جدو حديثني لما دبرتين ديته دبرتين ديته زمن رسول ربي قيا أفرتما قيا أفرتما تيتي جدا. دبرتين ديت قيا أفرتما تيتي جدا. وري حديث كان ضعفت تجرا، وري حديث كان ضعفت تجرا. وعلى كلها القرين علماء أمو حسن لغيره درجة حسن لغيره dhufallee jedha. Insha Allahu mee boruu bal'innaan fudhannee amma sa'aatiin dhufe abbaalleen itti dhihaate natti fakkaata. Booda yoo sa'a wal jalaa deeme isinirraallee yeroo fudhachuun gaa iman oolamne daddafnee isinirraa geessinee isinillee akka sagantaa itti aanu wal duraa duuban nu dhiheessitanii barbaannanullee caqafannee faayideffachuu barbaanna isinirra. وعلى كل حال warri hadiisa kanaan daciifa jedhe, warri hadiisa kanaan daciifa jedhe dubartiin deette guyyaa 40 taa'uu hin qabdu. Dhiini irraa goynaan yeroma dhiini irraa goge san dhiqattee salaataa fi sooma ofiitti illee fuftii jedha, fuftii jedha. Insha Allahu baxsi isaa baay'isnee itti deebina. Mee hadiifni waan dheeraa ta'e waan xiqqoo yoo taate in dubbannaa yookaan ammoo abbaa sagantaatii dhiifnee mee baru itti deebina. Hadiifni nama dhiban fakkaataa namni irra nu deebi'a jedhee waan dubbataa jiruuf bal'ifnee baxsi isaa guutuu dubbanna insha Allahu ta'ala. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Hin dagatinaa boru yoo rabbi fedhe niyyaan bula.